Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu sadan Waaqayyo tokko Amiin. Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu sadan Waaqayyo tokko Amiin. Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu sadan Waaqayyo tokko Amiin. Jaalatamtoota fi kabajamtoota maatii Waaqayyoo Kiristoosin Kiristaan hamaaluun amantoota kan taatan guyyaa 80 fi 40tti mucummaa Sillaasee kan fudhattan akkam ooltan akkam turtan akkam sa'aatii kana geessan Amiin. Waaqayyo gooftaan keenya eegee tiksee osoo akka badii balleessaa keenyaa gidiraa laphee keenyaa nutti laqqa'an guyyaa qabnu irratti guyyaa har'aa kan dabalee sa'aatii fi daqiiqaa kanaan kan nu ga'e maqaan isaa bara hanga biraatti ol kan jedhe nuuf haa ta'u Amiin. Akkasumas maqaa saafnee maqaa haadha isaa qulqullittii Dubree Maariyaam kennaa guyyaa jimaataa waadaa fannoo jalaa harka Yohaannis Cuuphaatti kan nuuf kennamte bara hanga biraatti uumadhaa gaditti uumamtoota hundumaa olitti maqaan ishee bara hanga biraatti ol kan jedhe nuuf haa ta'u Amiin. Akkasumas qulqulloota duuka bu'oota toltoota abboota phaaphaasota gargaartota raajota hundumayyuu hanga biraatti fi hanga biraatti maqaan isaanii bara hanga biraatti ol kan jedhe nuuf haa ta'u Amiin. Akkasumas baga ayyaana faasigaa du'aa ka'umsaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos nuuf jedhee fannifamee nuuf jedhee garafamee nuuf jedhee waraannamee waan hundumaa dabarsee cubbuu keenyaaf jedhee ba'aa nuuf baate baga du'aa ka'umsaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos isiniin ga'e Amiin. Baga wajjumaanuu nuun ga'e hundumti keessanuu bakka jirtanitti gargaarsi isaa eegumsi isaa osoo akka badii balleessaa keenyaa gidiraa laphee keenyaa nutti lakkaa'an sinirraa olee haa bulu jechaa ani obboleettii teessan dadhabduu fi cubbamtuu kanan ta'e kabbaa walatta Mikaa'el walaloo hafuuraa gabaabduu siniif qabadhee dhufeen jira na duuka turaa kallattumaan gara walaloo kootti sin dabarsaa turtiin keessan ana duuka yaa ta'u bakka inni gongoree na sirreessuun dirqama keessanii haa ta'u. Mata dureen walaloo kootii walaloo hafuuraa jedha. Mata dureen walaloo kootii gooftaa keenya Yesuus Kiristoos. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos abbaa saba hundaa situ nurraa kaasee maggaarrajaa gaddaa. Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos abbaa saba hundaa situ nurraa kaasee maggaarrajaa gandaa. Waaqummaa kee dhiiftee samii irraa gadi buutee foon namaa uffattee bakka keenya duute. Waaqummaa kee dhiiftee samii irraa gadi buutee foon namaa uffattee bakka keenya duute. Xalayyaa gabrummaa addaan mallatteessee nurraa baqaqsite. Xalayyaa gabrummaa addaan mallatteessee nurraa baqaqsite. Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos yaa abbaa jaalalaa jaalala nuuf qabdu samii irraa gadi buute. Jaalala nuuf qabdu samii irraa gadi buute. Du'a nuuf jettee duutee bakka keenya duutee gidiraa keenya fudhattee cubbuu keenya fudhattee osoo yakka hin baatin mataa keetti qoreen waraannamtee mataa kee qoreen waraannamtee jaalala nuuf jecha qoramtee jaalala nuuf jettee qoramtee ba'aa keenya baattee lafatti darbatamtee gonfoo qoree qabuunis mataa kee waraannamtee ba'aa keenya baattee lafatti darbatamtee gonfoo qoree qabuunis mataa kee waraannamtee barruu keessa qulqulluu sana waraannamtee barruu keessa qulqulluu sana waraannamtee hanga du'aa lubbuu anaan nu jaalattee hanga du'a lubbuu anaan nu jaalattee nutis kan laallee isa amannu gamanaaf gamasitti gurra keenya hin qabnu gamanaaf gamasitti gurra keenya hin qabnu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos malee waaqa biraa hin qabnu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos malee waaqa biraa hin qabnu. Kan inni jaalatee hundaa haa jaalannu kan inni jaalatee hundaa yaa jaalannu kan inni kabajee hundaa yaa kabajnu kan inni kabajee hundaa yaa kabajnu abboomii isaa heennee gidiraa hunda dabarraa abboomii isaa heennee gidiraa hunda dabarraa. Qormaataa fi ba'aa keenya hunda obsinee qormaataa fi ba'aa keenya hunda obsinee jabaannee haa dhaabbannu mootummaa Waaqayyoo akka argannu jabaannee haa dhaabbannu mootummaa Waaqayyoo akka argannu. Amiin. Kakaasee kana xumursiisee galanni Waaqayyoof haa ta'u. Ulfaataa fannoo isaaf galanni haa ta'u. Deessuu haadha isaaf galanni haa ta'u. Nuuf jedhee qaraanii irratti kan fannifameef galanni haa ta'u. Nuuf jedhee waa hunda dabarseef galanni isaa bara hanga biraatti haa ta'u. Bakka dogongoree na sirreessuun dirqama kiristaanummaa isinitti haa ta'u. Sheer laayik gootanii na jajjabeessuun dhaamsa kootii. Turtii gaarii qophiin keenya asumarratti xumuramee hamma qophiitti afeen deebinee dhufnutti nu duuka bu'aa akka nu jajjabeessitan dirqama kiristaanummaatiin sin gaafannee jira. Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu sadan Waaqayyo tokko Amiin. Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu sadan Waaqayyo tokko Amiin. Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan